Deemee karaa Adara seera narraa deemtu. Seeraan beektuutu seera beektatee kaloo keessan ooffattu. Narraa deemtu. Inok. Adara seera narraa deemtu. Oofi narraa. Narraa deemtu. Oofi horii kee narraa deemtu. Oofi. Deemee adara seera. Narraa deemtu. Amma garuu kana jettanii wala jechuun yesin. Maqaadhaaf obbolaan mee amma marga kana caalatti kelee nyaachisan. Marga kana caala. Marga irratti wal fixxu. Wala jechu garuu waliin gargaartanii waliin guddiftanii aadaa wal guddisuun qabdanii tokko yoo guddate tokko hin jaallatu kuni yabaarsa ani amma biyya bola sagalin qaba wanda isaaniyyuu natu gargaara eeyye dhugaadha kana gisin manni keessan cooma falli keessan cooma garuu aadaa wal gargaaruun qabdanii kuni yabaarsa dhugaadha biyya yabaarsa waliin farfattanii waliin miistanii kun rakkoodha kana waaqayyoon jaallatu kana laftin jaallatu kan uffata lama qabu yisa dabeeti tokko kenni jedha waaqayyo kana jaallata kan buddeena tokko qabu cabsi kenni jedha waaqayyo heji kana shuki tinno qabu kuntori kenni jedha waaqayyo Jisin garuu waliin yaaddanii waliin guddiftanii inni qabu yisa dabee hin guddisu kun rakkoodha yammamee araara buusa walii dhiisaa waan hundaayyuu gammachuu araaramii fayyada tolee jedhaati amma araarama gammachuu wato akka saree kee yaha Esho. Heye. Nizar jennata. Gooftaloo tokko na of galcha araara kanaan hin barbaadu. Natta. Yadi amudisi. Seetana qaba. Ati nama gaariidha dhugaa rabbii. Ati nama qulqulluudha. Kuno jaarsi biyya baguma naaf argi. Kan biramiti baguma naaf argitan amma margaaf jedhee ani amma lafa kotee fite sangoota ko balbala irratti ni qabda balbala irratti sangoota ko hidhadha maaliif natti nimni kan amma yoona akkam otoo kan koo kaloo abbaan fe'e marga ko otoo horiin abbaan fe'ee dheeduu ati hidhatta ani abbaan fe'ee dhufee dheeda miti marga ko Borganama ani nan sikuta kottu sangoota kee achitti yaafan are jetteere dhugaa waaqayyo maal naa godha obboleessi konnaan taane siinaa wayyanaaf dhugaa waaqayyo tol adara rabbi garaan koo qullaa Abdi ko kulla maro adara rabbi afaan ko wanta kaya anu uffata lama qabu yisa dabeeti tokko kenni jedha waaqayyo Rabbi sini agennu amma ele morran ka wonna ka afaan sinkeeni elaki rabbi sini agennu kajetu tani aje nama jaiba akkanatti nu gogsani guyyaa guutuu nu gogsani Dudi jale, yobbolaan kee kun yoomiyyuu tokkon ta'ani, yoomiyyuu waliin galani. Ani jedheera, tumatu na araarsi jedhe. Sinis na faana gubatta maalimmoo mee ol galaame bunas waa afaan kaawwadhaa. Maala nyaadhaa, yoo fi koyyuu dubbii na nyaachisanii, amma uffata koofidii du'a gahii tokko deemee dhufa. Deebi. Buna nu gudanii. Hin nyaadhu, deebii dhaqqii fixisiin jedhe. Yesamiti yesa sorreef kote wal fakkaatoo fedhe. Ergin aladhee lafa gahe
akka ko kan rabbi jaallatu kan lafti jaallatu jedhee akka jechuun dubbii ba'eessa jechi keessan diirama laphee na tuqe isinumaa dur biyyaa ufe fakkaatu qullaa qulqulluu saa'u fuudheen kennee fedha wayyaa maal akkoondeet sinumatu kan lama qabu tokko haa kennu yuffata koo kennite ani kan koo kennin jedhe akka warra obbolaa kee waliin gargaarre waliin yaanneefanni misaalee jedhe malee kan koo kennin jedhe ati akkuma obbolaa kee gatiin qabdu akkuma obbolaa kee mataan qabdu Eegdee eegdee gooftaa hin galaafadhu. Anammo anammo haadho Eegin sin jedhu eegin. Mar'imaan keetan gadi baasakaa. Maalo kottu na ajjeef saree koo ajjeefti anaan ajjeefuu dadhabnaani sin galaafadha. Animoo saree maali obboleessa kottu na ajjeesi Suman ajjeesi sin galaafadha. Maharri kuno kottu Malo hodee keemu obboleessa keemu tokkicha keemu maaliif yoo si ta'uu baate najjeesi ana tola gaadha gooftaa kuno na ajjeesi ana tola gaadha kottu na ajjeesi lakki akkasin jedhinati lakki maalo ana tola gaadha maaliif kunuun maaliif tokkicha keemu odoo ana gaadha jeesseemu Sinto di tafa. Toles. Bades. Sinto di tafa. Mali. Ma voletes. Yo te ubane na kes. Kana talaga. Iyo. Mali. Mali. Kutu.